الله تعالى خلاص سجنتات الناس هنا إن شاء الله هنقام يشاء ولنسرويتو الحمد لله رب العالمين ربي خينا قال النساء بديني خليسا هنقا تكو سجنتا وجينغوني أدام باني تري قال الني خنساتي قيان تكو أما تكو رمون جتو نولشي نقولشي أما اللي نولشي ولنو ديفتي جرا أكما نبي صلى الله عليه وسلم نمني والرئيسة خيستي نجي أمبري صفته خنياني قويا خنا إسابير جرو فكأنما هيزت له الدنيا أكوان الدنيا قوتو ولتي سابقا ومتيتي جن نجينا خنا نمدبي بيخا خيسا وكان نمورميا خيس جرو بيخشو نجيني مالك فكاتو هنگم تكا غاري كتيفي نجي ربون هنگم تكا ركيسا كتاتي ورچي جرو بيخ هندو مخينا هو بك جرو نجينو تيه إسان سنيت اللي نجينو تيه إسان نجي ربون نتي نجي ربودا إسان نجي ركشو نولن نجي ركني راه ركشودا نجي إساني جالنا إسان كغاري تاني كنما نجراشو جالنا ربي نساني نجين واتو Bluetooth device is connected successfully. ربي نجي سنتي آتو إن شاء الله تعالى سجنتات هنا أما يقولوا في مشان سلين نوجن دويته جرتي فكاتي وبليان كيا هندومان كيسانو تخرب كيسانو جرادا أما استهي جنس بكتة إسام بكرة أبتم بكتة يمتني تسوى جنوب فجراتو إن شاء الله خرج سجنتات هنا ولمانو هاتشينو نوردوفا قرر قلبي كاون هنگا نما سجنتات ناتي نفانا بوا سنين جتشا إيقله وعليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ جزاكم الله خيرا إن شاء الله قافين كمان قافين ديالي كنا جدا هم فكينا في حاجة نبيا عرباتكو في مالحوم كيا كان ما قبل جدا أنا رديلين جرتي ما أصير رديلين جرتي أفما أنا إلا فما كيا فما كان ما قبل بدي مجد أكين هركني أنا قبل جنان جل هركب تأه أنا ما رديلين جرمو اسمه سنة رديلين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إخواني وأخواتي أحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلين تيتو وانجتو بيارباتنا خيسا قربا أجنبي وتاليت ماركنا مقباه gabaabdutti anarra jiliin jirti moo isarra diliin jirtiidha yoo gartee kasitti asu taalu taate ani ajnabiidhaan natti hin dhiyaatin jiin ada laazima san gartee dudubbachuu yoo usteetti dhiiftee atilleen numa diloyta innilleen dilaawa innimmaa dilaawa atillee yoo ka'ustu taate diloytu dirqama gartee wayta inni asachi as utaaluu deemu aboo ani gartee ajnabiidha natti as hin dhiyaatinii jettee itti dubbachuu qabdaa jechuudha dhorkuu qabda akkas yoktidii ayyee kara gaafii itti aantu ceenaa akkuma isheen isiniin jee nama hoggaa inni harka isin fuudhu isinit deemee nama salphifnu yookaan nama xiqqeessinu waan juuka mataa keessa katabattanii harka ittiin kaninaa dida shari'aan rabbii diigamuun nama xiqqeessuu caalaa isin biratti xiqqeenya taatee argamtu maaliif annaan beektaa intaloo gartee gaafa sulii gaafa gartee bay'aarraa fuudhan dhiirarraa harka fuudheeti dhiiraa dubartiin harka kanatti jennaan inni ilaa usaa fi hunnisaa jeen gabaabdutti amma faranjii waan takka gortee godhuun feene sooriyetti dhiifama waan akkanaan godhetti namni tokko gartee dhiifama ani harka gartee dhiira harkan fuudhu maaliif ennaani shari'aan teenya haraam gootee jettee yooti dubbatte maal fida wanni takka wanni inni fidu hin jiru dubartiillee takkanas jette ani dubartii harkan fuudhu jetteen wanni faarummaa miti yookaan nama gowwaa isin gootu. Baratee yoo beeku baate isuma kanaa barsiifte ganaa deebee nama kafeetiin jengu mas. Sirraa baratee jira waan ta'eef. Hayyee gaafii itti aantu ceena. Warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz Mansina kabajamoo jaalatamu. Gaafii takka gaafachuu barbaade. Shamarran takka jechuudha. Nama tokko jaallattee eega jaallattee booda nikaa wal godhatan jechuudha. Namni siin ammoo jaallattee nikaa godhatte sun biyya jiraa jechuudha. Isiin ammoo sinuu biyya arabaa kana jirti. Eegaa nikaa wal hidhatanii irraa bahanii booda waggaa lama yookaan waggaa sadii addaan turanii jiran. Waggaa lamaaf sadii kana eegaa hojjaan turanii booda namichi isiin nikaa hidhate kun niitii biraa fuudhee jechuudha. Eegaa niitii biraa fuudhee isiinis hasaappii qayyatte namni kun naan ta'u jettee waa yaaddeef dhiisuu barbaadde jechuudha. Kanaafuu nikaa kun hin jiramoo hin jiru yoo hin jiraata ta'e
akkamit bu'uu danda'a. Garuu namichi kun nama bira dhiifate hin qabu mana kana jirti abaluu biyya bira naa jirti jedhee hin beeku jechuudha. Isinis biyya arabaa jirti hin beeka malee. Kanaafuu ni ta'e kun hin jiramoo hin jiru. Yoo jiraate akkamit bu'uu danda'a. Ikhwaani gaafin obboleessa keenyaatu waan jettu nama lama wal jaalatan inni biyya jira isin biyya arabaa jirti wal jaalatanii niqaa godhate amal lama moo sadii adda turanii inni gartee tabiraa fuudhuu dhageessee isinlee waadaappii jijjiirrattee isinleen kabiraa gartee silaawuu eegaluu deemti karaa gabaabaa masmara biraa seenuu deemti dalagaa biraa eegaluu deemti tanaafuu niqaan kun jira moo hin jiruudha ikhwaani asirra qabxii lama moo sadii dubbachuu fedhaa ta duraa waan shamarran keenyaa fi dhiira teenyaafis dhaamnu shamarran keenyaas ifiifuu garii waraqaa malee biyya arabaa taa'u jirtan wayta qilleensa irratti gurbaa nama biyya jiru nama biyya biraa jiru gartee heerumtanii niqaa godhattan itti yaadaa waan gootan tana gurbaa kana yoo bira dhaquu hin dandeenye wanni achitti yoo bira galte naam deemi ichi bira gali qilleensa irratti deemtee biyyatti jaalattee niqaa godhattee teessa inni yoo ama sadii amata afur usee ta'a ni fuudha yoo inni fuudhe yoo hiikaa niqaa maa barbaadan ta dura waan dhaamnuuf dhiira teenyaafis shamarran keenyaafis dubartii ta'e isin bira jirtu ammaa fuudha yoo ta alaa barbaaddanoo ta biyyaa barbaaddan fuudhaa niqaa godhadhaa bira dhagaa ikhwaani wanni kun gartee waan fasaada daran gartee halaaqa fidaarraa bira dhaquu hin dandeessu gurbaa kana bira dhaquu hin dandeessu jechuudha tanaafuu wanni kun halaaqa takkasani dhaamsi lamadaa niqaan kun ni jiraayiidha tunilleen gaafii ajaa'ibaati niqaan akkamitti hin jirre niqaan sirri jira bareechee tolchee jira hin hiikne gurbaan kun jaartii biraa fuudhe malee niiqe eeganni niiqin isiin amma deemtee gartee bikka biraatti kabiraatti firraa hiisiftee kabiraa eegaluu deemti tunilleen cinqii shamarran waan takka beekaa eega gurbaa kana gartee wal fuutan niqaa eega godhattan irraan turin akkanatti amal lama amal sadii halaaqa wanni kun dubbii biraa fite inninis sii dhufuun agaru achi atilleen dalagaju jirta kootti yoo siin jee hin dheeytu maallaqa bartee reyaala mi'eeffattee hin dheeytu idan duuba gurbaan kun haraam dalagaa zinaa godha in godhu zinaa jechuu dirqama fuudhuu qaba akkam taaree fuudhee gizee inni fuudhee yoo nahii kijaanii barbaaduun shurufkaa jannataan agartu durumaan biraa deemuu dhabu heerumnaan bira dhaqe yookaan immoo nama sirraa fagoo jiru hin heerumin kachisi bira jiru heerumi yoo bira dhaquu dandeessi heerumi tanaafuu yoo inni gartee niin fuudha jee nahii keechuun hin dhorka shari'atti waan inni fuudheef nahii keechuun shari'aa keessa battan in jirtuu quba qabaadhaa shamarran kana alatti yoo inni hiike malee yoo inni si hiike malee ati gartee deemtee faaksii dirqiin firraa gootee heerumuu hin dandeessu akkas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin kiyya qaadimaan qaba biyyatti asittillee nan janaajjane kanaan baadaa janaajjane haasa'anii xumuree walii galle akkan qabummoo ishee asitti meenyira biyyaa qabaa yoo ta'eef ishee biyyaana fuudhaa ishiin diddinan dhiisaan jeen rakkoon hin jiru ani haadha manaa ishee guddoo haa ta'u malee rakkoo hin qabu naan jette kanasii jechuu waliigallee xumurreetiin asii achi nama gaafadheera warri keessan maatii haadhaa fi abbaan keessatti rifata malee haraaman ta'uu wannaan jedhan ani ishee asii fuudhee yoo akka carraa galee ishee san dhassaa fuudheen baadaa fuudheetti himaa kana kan garaa keessatti qabadhee jiru mee yaada kiyya kana daannaa baasanaa himaa haraaman ta'amoo akka kam waan akkasiitti isiniin jedha biyya gaadhimaadhaan Assalamu alaikum. gaadhimaadhaan qabaa jedha Ayyee gaadhima qaba biyya. asittis janaajjanii ta biraatti hojii wal barree
suudit ayyee kan akkan tabiraa biyyaa qabutti himnaan an haadhu mana keetii guddoon ta'uu barbaada malee rakkoon hin jiru sanin fuutaa waan jirre walii gallee tamma janaa jennu tanaa jaa tajanaa jennu tana ayyee haadhuma abbaa keetii qalbeessi qaba malee homaa wanni bataan jirtu jennaan fuudhe sanis osoon ittiin himneen fuudhaa talamadaa godhadhaa jeetiin biyyaa otoon ittiin himneen fuudhee talamadaa godhadhaa jeetiin sammuu xiyya keessa qaba kanarratti maal naan jettaniidha isaa wallahi nuti maal siin jenna takka biyyaayin jaartii qabaa jechuu jira jaartii biyyaa qaadhima qaba akkasii isa bira suudii tajirtu immoo yoo natti ittiin dhiisaa yoo na hayyamte osoon ittiin himneen fuudhaadha annisaa san osoo ittiin himne inni isa jaartii isaatiif inni suudii jiran kana fuudhuu ittiin himu sanittiin yoo isin hayyamte bakka nama calcee fuudhu karoorri isaa yoo isin didde dhiisu kana fuudhemma ta suudii jirtu jaartii suudii jirtu nama quban qabu isa malee garuu warri quban qabu warri isii moo warri gurbaa gurbaadha warri gurbaa quban qabu ta suudii jirtan ayyee buleessa keenya waan jechu jiru suudiidhaa jaartii qaba gabaabdutti biyyata biraa jana janu jira dubbisee akkana kana niin qaballee jeeni jaartii umaa rakkoon hin jiru jetteen tayyanan deemtuun akkasimi umaa rakkoon qabuu naan jette anilleen tanatti himuun fedhu hello وعليكم السلام ورحمة الله لا في رجل تلفون الديبي في نام في الراس يلا خافني هاي ده في تدوغرو هذا مناك بايسال لشو بيان باجرن هاي جراتن والقادمني ثم غرتي بيان بايسيني دلغتي نلني دلغت هايا jechuun ni haa wal godhatanii jiranii haa itti fuufi ayyee naam jechuun telefoonaan wajji haasa'uu feetu hayyee haya duboo hayyee hayyee kayisiin quban qabne جبر جزاك الله هاي دف في قبابس هم هاي ini garin dubbe guddata yaa haya ta duraatu ne tin deebi'a
أيه maal jechuun dandeessaa? Maal maasan? Irraan fagaadhu. Okay, yan saan irraa gube. Ayyee haya gali jeen duba isinii diddeemma karaa gabaabaa. Haya duboo. gabaabdu tamma hukumii gartee isin diddeetu maaliidha amma laayif irra jirtaa matis amma gabaabsi kaa hukumii na dhagayi namaa taa'inu eegu jiraati gabaabsiiti laayifii seenii caqasimma hukumii murtii sagantaa irraa atummaa nuuf itti bara gabaabsi yeroon qabnu ayyee yaa bala iso gizee dawwalta sagantaa akka malee dheeressitanii dirquma nu dileessina yaaran jettan booda duba tanaafuu taani deebinaa nagaya nu dheereessee laayifii keessa illee hin jiru waan bara sagantaa gaafii qaceeltu jannata jallattuu ibidda itti himtee ton biraan deemtu maraataan jeessanii bara nagama namni gariin dubbii dheereessee waan hin jirre tanaafuu duba wanni jiru tagartee jaartii biyyattii mitaajitanii jana janu jiru. Tabiyyaa taqaadhimaati. Tabiyyaa taqaadhimaati. Tasuudii silaa'u jaartiidha. Tasuudii jaartii kasii. Jana ta duraan godhadhu itti tuniiti. Tana fuudheetiin san kaniin tana tirimne fuudhu deema akkamidha ammoo. Wallaahi waan jiru duuba dhiirtii marra guddaan takka waan kana waan jiru fuudhuu ni dandeenya. Fuudhuu shari'aan ayyamteef. Fuudhuu shari'aan ayyamteef tan ammoo dirqama haqa gartee eeguu danda'u qaba. Nama akkaan wanummaan gartee shari'aalleen karaa gootee warran talaatiin dubbatteen إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه نما دين قبو إبادة قبو ni salaataa dalagaa isaanii dalagataa rabbi sodaata haqam cootana ni eega talamadaa akhlaaq qabaachuu qaba amma dhiirti gariin ustee kaanis achi fuudhee taanis achi fuudhee katti nimne taanis achi fuudhee boodommanni guyyoo dhagee yaa'ii biraatti kaasan akkanatti warri gartee beerrii dhamaasee dhiireedduu akka tokko shiishtee mataa shiishtee akkaataatti deemuu wallaalee cinqii arge تنافو دوبا تديرا وان جنون فورون يندي شريان سني ايمتي ولكن اك شريان سني جت سن نغوتني يو غوتن اهلا وسهلا تفوفا يو غوتون دن دي مو تكتي كبد يومو تناس فودي تان سچ فودي تان جلايخه تان چ فوديت توني غرتي اكو منما غرتي بدي براتي تنافو يو غرتي تاچ تسوديو جيرتن يادي تداتي yoo gartee taan talamadaa fuudhutan agartee tiimee humaa yaartuma na godhatte maaree na godhatte teessa yaartuma teessa duraan na godhattaaf maaree alaakwaan isiillee gartee kaasuutu makka ati geessitu feetii irra guddaan akkas odoon ittiin himne gartee niin fuudha sii taatee odoon ittiin himne yoo fuute yoo jaartii ta'e tiimte san akkas antana gartee wanni na gaafattu hin jirtu. Wanni attuu yoo fuute tanuma jaartii haa godhatu tabiyyaa san dhugaa himee fi haarumtu gadhiisuu qaba firraa. Akkas bira dhaquu hin danda'u. Qaadhimaa Rubbamaa waraqaa sin qabu beekta amma rakkoon tana. Akkas kanaafuu wal azabuu ammoo wannummaa cinqii guddoo fidu jirtuu tan. Ayyee gaaffiitti aantu ceenaa obboleessa keenyaan takkumarra gabaabadhu jennaan garoota rabbii mufachiisne yoo mala lama fuudhee nama hedduu as keessaa lola waan ta'eef takkumarra taa'ee adeera. Bismillahi ustaazii kiyya qaalii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرت النجاة فيادا الحمد لله أستاذ كي يعني اللي قافين كي تكفان سبي يوم كان رفنسا كاما سالا نمات الرد يركمو خنا أكان دقيتي باتي سدي چراتني جتون دقيه أما اللي خوابوبا جلا خنا جتا سنة دو انتخوني
cirrachuun sunnaadha jechuun dhageeni beekta garuu baatii hanqana ciratanii jechuun dhageenye sheekarraa illeedha namumarraa hin deddeemtuma dhaggeeni beekta wanni kuni akkamii haala akkamiitiin ilaalamaa tokkoffaan tana lammeessoon ammoo nama tokko kan salaata subiidha guyyaa rabbiin qaburraa ganama akka biyya teenyaa sanitti sa'a lamatti yookaan sa'a lama faachi dabarse yookaan sa'a takka salaatu kana mee akkamiin ilaalama wanti kun hogguma lafaa kaanis salaatanii jechuu tana amaleeffateetuma hogguma lafaa keessa salaatamoo wanti kun akkamii ala shari'aa teenyaa keessatti ultaazii dhiifamaa hojii waan kanallee odoo addanuu baaftanii akka malee natti tola gaafin xiyyatannumaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Amma tagartee rifeensa qaama saalaarraa warri as keessaatu si deebise 40 jaan guyyaa 40 yoo dheeratichi bira kutuun yoo ture sanuu guyyaa 40tti gartee waqqata lana anas ibn maalik akkasaa guyyaa 40 malee baatii sadii miti baatii sadii abooti wanni godhu deemta naannoo dhabu deemta wannumaa gaaruma taati idan tanaafuu guyyaa 40tti firraa addaa waan maaqa rifeensa gartee bobaa jala wayitee yoo inni guddanne harkaan gartee buqaafta. Rifeensa kana warra gubuufaa jira warra akkasuma dawaatti godhee akka zalaalam itti magarreeffaa godhuu jira wanni kun akkamiin ilaalama ishee akkasuma. Wallaahi wanni kun saayid ifeektii gartee hamaa qaba. Hin barbaachisu rifeensa gartee wanni bitatti qabanii gubaa amma rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana isaa uume. Aadamii gartee horofaan uumee suuraatti godhee bareechee zamana meeqatti dhiisee aadamii gartee qawqaw jiru ka gartee okkotee kalfaqaa. qawqaw jiru kana rabbiin ruuyitti afuufee maal godhe rabbiin aadam dhaabbatee deemu haasa'u godhe duuba ni beekaa tawqiita ilma namaa kana gartee rifeensa qaama saalaarra jiru habobaa jala jiru cufa gartee yeroo godhe buqqaasaa maaliif jaa rabbii subhaanahu wa ta'ala fi hikma gartee waan hin taane itti gootee gubuu yookaan waan keemikaala adda addaa itti gootee gartee dibuun kun amma fakkeenyaa gartee qaama saalaa irratti gartee keemikaala gartee fuutee dibu wanni kun hangam takka saayid ifeektii nama fidaa namni kun hubachuu qabu qabaachuu qaba jechuudha shari'aan sila waan adda addaa itti godha ni jetti ni beeka rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaakin khajaa zilaa ni buqqaasan rifeensa immoo kan haadaadha rifeensa gartee qaama saalaa irraa haadiidha ta dhufte tanaafuu waan kan akkasii qofa qabaadhu guyyaa 40 malee baatii 3 miti san akkasi waan maa warra salaata subiidhaa jechuudha. Zauma takkatti zaalamatti zalaalama akkasumas salaatu kuni itti yaadee rafuutti hin jiru. Ammaa qaaxira bula. Ammaa halkan qaaxiraa gartee waan adda addaa jala bula. Ammaa feesbuuk irra bulu. Ammaa filima musalsala irra bulu. Ammaa qaaxiraa maalayaanii irra bulu. Kuni wayita qaaxiraa bulee rafee salaata subii san ka'uu hin danda'u. Abbummaan fedheewu. Aadaa godhatee sa'a lamatti sa'a takkatti gizuma fedhe ka'ee salaata. san salata miti dirqama gartee haafidhu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin salata tiisa qeesaawu salata gartee asri tiisa قال إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا جي واجب موقت يرون قدام تجرت أتم يرو قرتي اتقرتي كامباني تكيو سنت زعا كامباني تسيني سنجي على تنسنتو يخاورنا مدلقاتي يعني سيار يعني يجو تنافوخني سكسي تنافوخ كسي تبيخو إن شاء الله جزاكم الله هيا خرجا في اتيانتو إن شاء الله عليكم ورحمة الله وبركاته هندي قيسنا بكم جرتنيت وري شمرنو يجنا كسماي سينجني برنا كاي چرنا مال كنا خيستي نعم شمرن اللي غرتي في الرادي يو غرتي ونخن على كل حال يو غرتي اتلين سنو يو دكتور غرتي وان كون سايد افكتين ابو جوان ديبان كنا غروت سينون تنا غرتي رد بچو انفد مال فنان دلغاتي يلمتي وني جيرو شريعه اسلاماتي هذا dubartiilleen shigireedhaan yookaan waan gartee nagayatiin haaduu fi raaduu ni dandeessi. Silaa gartee wanni kun hin dandeenye shari'aan itti na jechuudha. خمس من الفطرة هذه نجوا مسلم بخاري مسلم 5 من الفطرة سنكساتك شارلانا دجور سجرتشو استنجا قدو خنا شوف قرتي أكسي
rifeensa bobaa buqqaasu rifeensa bobaa akkasuma nama dhukkuba sunnaan buqqaasu waan biraaf dibdeega akka gartee rakkoo irra sirran geenye nama hunda dhukkubee si qofa nama dhukku akkas waan shari'aan itti nu ajajje osoo hin qalaallee itti qaluu qabna waan shari'aan nu ajajjin ammoo wamaa ataakum rasuulu fakhuzuu wamaa nahaakum anhu fantahu hayyee rabbi isin biraa jiraatu yaada wayin xiqqashoo kan nu isinii barbaade yoo isinii ta'anii fudhattanii yoo isinii ta'anii itti dhiiftanii rakkoo hin qabu gaafii yeroo gaafattanii jechuma tokko yeroo lama sadii irra hin deebiina obboleeyyan keenya maaliif jechuma tokko lama mara lama sadii irra deebitan nama tokko faatu gaafii takka mara lama faa deebi'ee gaafata ni hordi godhe kanaafu jarri ustaas Anas faan yeroo isaan liifii waraaban ni agarra walumaan agarra hundi keenyaa'u yeroo isaanii irraa nu qoodanii waan nuti hin beekne nu barsiisuuf tattaafachaa jiran isaan kun jazakallahu khairan rabbi isaan haa gargaaru ammalleedha inshaallahu taala kanaafu sagalee illee adda baasa yeroo gaafii gaafattan sagalee walitti illee hin dhayina adda baasaaf sirritti gaafii xuxxumuraatuma hatattamatti gaafadha gaafii ijoo qabdu jechuudha gaafii ijoo qabdu gaafadha gaafii ijoo kan jedhu gaafii gartee yaadatti kanuu danda'u namni deebisuu illee tattamatti danda'u harkiftanii yeroo itti gubdanii yoo nagore isaanillee ni cinqaa irra deebisaa oolu akkas ni agarra yeroo hundaa'u irra deebisanii gaafiin gariin nun galle jedhanii taan boodatti deebina jedhanii kanaafu sagalee keessanii ol fudhadhaatii tasgabbaahaatii akkasitti gaafadhaa isiniin jedhaa jazakallahu khairan hundi keessanuu dhiifama wajjin nara laalinaadha galatooma assalaamu alaikum wara jazakallahu khairan leenca xiyya galatoom hedduu waan dhugaatti himte rabbi sirraa jaalatu inshaallahu taala gaafiin akkuma isaan jaan kana gaafatamuu qabdi warra garee irratti naamusaa fi kana warra garee irra jiru dabarsaadhaa jiru dhugaa isaatti rabbi irraa jaalatu inshaallahu taala gaafii itti aanu ceenaa waan isaan jaan dhageessan fuulduraaf illee dhugaa gaafatan akkuma isaan jaan kana gaafatamuu qabdi hanga gaafii san qofa muraasa waan ijoo waan namni gartee na fayyaddee obboleeyyan kiyya ni fayyaddettanii addan qofa irratti xiyyeeffachuudhaan gaafachuu qabdan inshaallah ta'an barnootaan itti geessan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin qabaa gaaffiin kootisii amma ijoollee wayii mana shi'aa keessa hojjetu warra shi'aa kana bira hojjetu warri kun waan adda addaa kana hin godhu beektanii amma yeroo dhukkubsatanii hospitaala. rifeensa bobaa jalaan kana dirqama buqqaasuu qabna itti buleeyta nyata kalee amanteessanii nama mana ittisanii jaagaa isi qofaamti nama as keessaa rifeensa gartee bobaa jalaa shari'aan buqqaasa dhufte haadatti hin dhufne akkas waan haadaa tana rabbiin gartee dhoorkeef khaaliqumaa beeka ilma namaa kana rakkoo irra geessuun mana buqqaasaa gartee ni buqqaafta hanga dandeessu akkas ayyaa achi deebi'anuu ijoolleewwan achi hojjetan kanaanii killee kana baasaati ulaa dura kaa'aa jedhu achirra yommuu kaa'anii irra ejjetanii cabsanii tol seenu yommuu achi seenanii ka'anii yookaan maallaqa biyya kanaa jechuudha yookaan diinaara biyya koyetti diinaara tokkos haa ta'uu lamas haa ta'uu kennaa kennuufi jechuudha ijoolleewwan kana hin kennuufi yommuu kennaniidhaan maallaqa kana fudhatanii itti fayyadamu. Mee akkamitti ilaalama wanti jarri godhu kuni kana biraanis immoo nyaata adda addaa masjiida jaraa keessatti jechuudha mana amantii jaraa sana keessatti hin goosisuu achitti nyaatamee achiis warra kanaas kennamee waliin nyaatu mee akkamii wanti kuni akkamitti ilaalama jechuu barbaadetanii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akka obboleessa kiyya kun ja'utti warri shiyaa warri bira dalaynu kun qillee hulaarra kaayaa jedhanii qillee tana rajjetanii ol seenan san gubbaan riyaala lama illee ni kannaniif wanni kun shirkii wanni isaan garteetti firan ija namaatiif gizee namni duratti gartee baadiyyaa biyya teenya biyya adda addaa namni ijoollee yoo kuftee bikka ijoolleen kuftisan qillee itti cabsaniiti maal irratti naqan nagaree takkaa gaafa ijoollee waan akkasii godhan wanni kanaallee hin barbaachisu kuni duuba gartee waan shirkiidhaa yoo gartee waan akkanaa godhaa jaan godhuun hin barbaachisu godhuun qaban waan dhiisaniif malee dalagaa isaanii akkas qabaabdutti. fidaaka yaa rasuulallah waa'ee fatwaadhaa keessatti ulamaa'iin hoggaa fatwaa godhan
jumuura jala deemna malee namuutu akka isaa mul'atutti fatwaa godha namni tokko hoggaa fatwaa deebisu waan raayii jumhuuraa waan irra hedduu ulamaadhaa irra walii galan jala deemeetti fatwaa godha waan ammaa sahihaa fi akkasuma akkas waan akkaan qulqullina qabu hadiisaa fi quraana irraa waan ragaa qabu jala deemeetti jechuudha kana hoggaan siinjuu namni hundi fatwaa irra waliif gala jechuu miti namu waan isa mul'atu kun illeen akkasii yoo amma fakkeenyaaf dubartiin azaannattee gaammattee salaatu dandeessi kun akkas hoggaa juu kun ammoo dubartiin azaantee iqaamuu hin dandeessu jaa namni tokko kitaaba isaa yoo barreessu dubartiin iqaamuus hin dandeessu azaanuus hin dandeessu kana yoo mataa isaa fudhatee jiraate kitaaba hoggaa barreessu hin dandeessu jedhuma barreessa kun ammoo ni dandeessi waan juu mataa isaatti yookaan akka isaatti fudhatama biratti santuu qaba kitaaba hoggaa barreessu akkasii barreessa tan akkasii hubachuu qabdan gara biraatiin ammoo wanni waliin galchu waan irra fudhatama qabuu fi waan irra gartee jumuurri irra jiru tan irra hedduun ulamaa'idhaa tun fudhatamtuudha jennii akkasuma ragaa hadiisaa fi quraan irratti qaban ragaa jabaachuu san jala deemneeti kan deebisan takka godhamtu kan yookaan namni waa isinii deebisu akkasitti hubadha inshaallah. Jechuun dhalaa hin azaantu. Kitaaba waa'ee akaama dubartootaa tokko. Wanni maal seete obboleessa kiyyaa moo dubartii? Nama dhiiraa dubartii. Obboleessa kiyyaa namni gartee gaafii tana gaafatee dhugaa hadiisni gartee dubartiin hin azaantu hin iqaamtu jiru hadiisni da'iifa. Ulamaa ol jirru ta'adiil da'iifa godhan. Abdallaa ibn Umar gaafatan. Abdullah ibn Umar ibn Khattab gaafataniiti dubartiin ni azaanti ni iqaamatti jedhanii gaafannaan aboo nuti zikrii isaan dhoorkinaa jeen azaannattee iqaammachuu dandeessi yoo warri biraa gartee hadiisa san sahiha amananii laal hadiisa amma nuti gartee da'iifa jennuun kana ka ulamaa'een gurguddoo illeen da'iifa jetteen kana ka Abdullah ibn Abbaas illeen akkamit dhoorkan je'ee fatwaa godhe Abdullah ibn Abbaas akkamit dhoorkinaa dubartii haa azaannattu haa iqaammattu je'ee fatwaa godhe gaafatanii حديث عن عبد الله بن عمر دايفة وامن نتلين أكسا من نادي فتوى نقول يوم حديث سوريسا سيا غودي فتوى برا غودي أتلين سفرجو ملايجو هنا كان الله دبين وان تكوان سيار رابطانيتي غودن نوغا غودن فتوى كلمتين غودن جتش خمتوتو إرهدو لما يبرا فرطما قبا يوخاو حديثني خمتو را جبينيا قبا وانجو والمدال چساني خوني تايوجو خونين تاويوجو خني تاجو خناتو دايف موسيا خناتو سيا مو خنات دايف وان كان دام بافتني رو هدو لما يو ايسي جرتي وانجو ايغار كامبو تكسي فتوى غدني خنا كسي ودا سنين يرو تكتك يرو كتابه اسنقراسيفنو كتابه روني سنقراسيفنو في الناس رتي سنيهمنو والفالا تاتي سن دفو منا وني نوتي كتابه رتي سني بري سنو بان كتابه سني چر بريسي سني منوتي سياده خينيا متي ادا با كتابه سنيت ترياني سا سياده خفاتو ملا وانا مولما ني سنيمته فردا واني نتجلد يمنو قموندا واني بيتن حديثا في قرآن رقا قد دابتا اكسمو جمهور علماء جلد يمنا خانا كسي وچو قبتن وان علماء الرق ولي قلته وان حديثا انقد جباتي جرو قرآن انقد جباتي سنفرنا اكسي ودان سنين ان شاء الله خرا قافي تانتو چينما جزاك الله قرو قافي كنا قافتشون بريد انك ايبال ابشر بارك الله فيك خطابة كررتي ونجا بيتا انما جويل الأذان برفع الصوت جا لذا لا يجوز للنساء رفع الصوت جي والنساء نكسيت الرتي حسير سونا ما بيت هادلو دبرتين شمرن خبتي شمرن ما في ماله شمرن بك يرتي اجنبي جرتو نيسني كامتو نيسني زانتو خيسين زانتي كامو دنديس بك خباي ست اكس سغلي الفدتي زانو ملت سان هاي دبين تكناتي سني غبا ان شاء الله خرجا في انتو دبرما الله وبركاته بلوانا في الدنيا أكم جفتن في عبدني نبكي الحمد لله رب العالمين إن شاء الله ربنا لا في سجاهين فيها جو يجون شمارتك وأباين كباتني أكسما وبليسان قفا قولين ألتي يوم كباتني وبليسيسي كمان كاني يجودا من هادتاني من هادا قدو توني كايا قدامو وبليسا ديكا كان توني كايا قدام إن شاء الله وبليسا ديكا هوني نكاح كقول أورمي ميكرا يوغاي نكاح جتو نمتكو نكاح قدو دندا بوليتي في سنة إن شاء الله ربك يريها قدو كلمة قافينك إن شاء الله namni tokko yoo gartee abbaan hin jirre obboleessi guddaallee yoo hin jirre qaysi hojii dhalate yoo obboleessi guddaan ka gartee gamaa haadha taanii abbaan tokko mo'aatee addatee yoo jiraatee nikaa ni godha obboleessi xiqqaan nikaa ni godhe moo godhuu irra wal dhaban
يعني قرتي الرجال سلا مثلا ما دبرتي يو ilma qabaatte ilma amata kudha afurii kudha shanii yoo qabaatte abbaa isiirra ilmaatu ni godha ilma isii musulamaa akkasitti gartee rasuula akkasi godhe jechuudha musliimi akkasi gartee ilmi isii godhe abbaa isiirra ilmaa gartee ilma isiitu gartee ni godha akkasi tanaafuu yoo gartee obboleessi kee xiqqaa ta'e yoo xiqqa jaanii itti dhiisan obboleessi kee hagamaa haadha taanii abbaan keessan tokko haati teessan addaa ni kaasu godhuu danda'a jechuudha. Dubartii bilisa hoggaa jammaal jechuudha. Dubartii bilisa jechuun magdaa kamaal. Kitaabni dubartiin bilisa yoo taate akkana taate yoo gabra taate akkas jaamaan takka takka keessattuu. Gabri kamii bilisni kamii adda nu baasaa jechuu barbaadaniiti. Gabra jechuun yoo gartee. Nufaa beektaa ganti kan gabra nu beekaniiti nuti gabraa miti nuti kasi qabaddaa. Gabra jechuun biitii islaamaatiif biitii kaafiraa takka yoo wal dhoyte shamarran gartee biyya kaafiraa takka uffattee afaan diimeeffattee deemtu ta kaafiraa yoo gartee lolli rabbanamee biyya kaafiraa san akka jirutti ummanni islaamaa yoo qabatee dubartiin san ta dubraatiis ta jaartii namaatiis akka jiru ta booji'amte gabra jaamti. Gabra jaamti isinii galteemi. Tanaafuu intala dubraa yoo taate waraanni yoo gartee amiirri ayyameef ta booji'amte san dubra yoo taate tafeete keessaa fudhatee ogguusoo jirafuu danda'a. Yoo jaartii nama gurgurachuu danda'a. Gurgurachuu ni danda'a. Aadaa shari'a. Kabitatelleen maal godhuu danda'a? Kabitatellee wal jirafuu danda'a. Gabrittiisaati. Yoo gartee teerumte taate dhiiga tokko eeggattee wal jirafuu danda'a. Aadaa jabrisanii bilisni immoo tanuma nagayaa ta gartee intala muslimaa takka ta waa takka gartee lollinis irratti wanni jeen ta biyya islaamaa jirtu intala islaamaa takka bilisa. Bilisa. Akkas. Hayyee gaafii itti aantu ceena inshaallah. Rabbi gabrummaa irraa nu baasu bulayyan kun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ كينيا جزاكم الله خيرا وجزاء غافين كابن شاء نخام لي موهي يعني برشيخ نخام لي موهي تنقادي زقراناتو يرو هدو دبنا بيتا يرو هدو دبنا قبرا اسني يجوجر قبرا ربي سبحانه وتعالى تنقود ونقرتي چانسي جايبات نخام لي وجرف نخام لي وجرف قبرا يسينو أكسي قبرمان دلا خنام تودا ربنا الراغو تبدأين كي نوخنا نمني غري نوكا بيا خي ساكر ركنني بيا راب كنني بيا نما خيسه يا نوكس نسيو ملا نوتي قبرا متي تدا بدأين هنا يمين أمني غرين يا رب غري غرتي يا عبيد هجو أرمني غرين يا لابيتا نما خنا أو قبرا نوفيت ولا دفرش ناجي خرن تاني ديمو ملا فرّا لولني كاكسي أكمل جاري فرّا لولتني براجع رسنيت هاي غافي تانتو جن تياس nama itti heerumuun namarraa hin baqqaane tokko harka fuudhuun hoo akkami fakkeenyaaf gurbaan intalli abbeeraa kiyyaa deesse jechuudha. Ani hawwatti waan oolufuyyuu itti heerumuun narraa hin baqqa'u harka fuudhuun hoo akkami sinja ustaaza keenya gaafatti tanumaa jazaakumullahu khayran. Nama alalnaaf hin taane tokko haajna biyya harka fuudhuun namatti heerumuun naaf halaalii harka fuudhuun akkami. Namatti heerumuu siif halaalii harka fuudhuun haraami. Gabaabdu. Dhorka gabaabdutti. Mee tokko as keessa zinaan ta'uu dubartiin gartee gabraa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi lola khaybaratti lola bane. Mee dubbiin dura addan isin abaatu. Khaybaratti gartee deemee lola khaybara godhee gartee Safiyyaa ummul muuminiin radiyallahu anhaa isiin gosti isii Yahuda akkaan bareetti. Maariyaa Adamu. Safiyyaa gosti Yahuda bintu Yahuda obboleettii Muusaa tahaarun jee rasuula islaami Yahudaadhaa hedduu bareeddii jaarsi isii fuudhee aruuza torbaanii lola san irra du'e. Kana duuba dubartii akka jirutti gartee booji'an. Diyatul kalab itti dhufee rasuulatti salawaatu rabbi islaamu alayhi yaa rasuulallaa dubra kana keessaa gartee dubraan fedhennaan deemta feetu keessaa fudhadhu jeen. Laalee Safiyyaan ni bareeddii isii keessaa fudhate. Isii heerumtee aruuzaa keessaa fudhate jechuudha. Keessaa fudhatee wayita kana duuba gartee sahabaan gariin ni bareeddii isiini rattuun rasuulummaa naa fudhatu akkana jaanii gartee irra wal dubbiin gartee goggoonaan aboo Safiyyaa deebisi idda isii dubartii torba fudhadhu jeen deemi.
dubartii torba fudhate torbanuu yoo fedhe hojii rafa yoo fedhe ni gurgurataa rasuulil islaami waytuma san safiyyaa fuudhee harumatti gara gartee madiinaa gara gartee galawdoo deemu tottolchanii fi isiin gabraa bilisoomsee oguma san wajji rafe aruuza godhate jechuudha hakada kanaafuu tuni shari'a waan rabbiin karaa godhe zinaan ja'amu ni qaamalee wajji rafta akkasi maasha allah biyya teenya hin jirtu nus yoo biyya irraa nu gabrummaa hin qabnu tana didadhaa isiniin jeeteen jira akkasi hayyee kara gaafii itti aantuu cina الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قاتل بقاتل بيا بيتين من أقوبين من وقت سريع أبنا سريع تكلمات لما لا يعطي سريع كمان سؤالا كان أقول من تقوى آمنة محمد نور أحمدين جبل غرمين غرغارة غافين تيتنا أتي غافين تيتي في تبيا دادا ما شاء الله غافي بريتو غافته أستاذ أحمدين خريج تينغر غارتن أكاونتي أستاذ رايا أبا مچاتي في أستاذ جمال علي مقا إساني تين خورين غرغار إساني تي بدابته فلتني مقا إسان لماني تين بنمتي جرتي أكاونتي إساني غري دافي بكم درتو شرطا جرتي نموني هدون أكرت ترغا جرر فوقان بسولي شي جمال نايمي جرا يو ربي نالا فيسي بورو منا بانكي ديمي وان رت ترغملي لالي هنگنا نوغي وانجو إسنين بيسن أنجي توري إن شاء الله تعالى أبليين كيني هدون نانا غرغرار را خيساهو جولين تينيا تبيا ربا جرن ربي الرهجالتو شرط علي ربي الرانو فاقبو هدو استاذ خينيا غرغار رتي شورا قدا تبچا جرن ربي ساين راجالتو خريسان غرغارا جرنين أكاونتي رتي erganii akkaawuntii isaanii irra guutaa jiran hedduun namaa gara akkaawuntii saniin hoggaa erginuu waraqaas nuuf hin kennan ammallee galee fi hin galle addaan hin beeknu kami baafannaa waan kanaa jechaa turan akkami adda baafannaa jechaa turan shee jamaal kanarra reefu gaafadheen ture waan naan jan gara hawaalaadhaatiin maqaa kiyyaa fi lakkoofsa kiyya irratti illee yoo ergan achirraa dhaqee baasee akkaawuntii irra deebisuun hin danda'a waan jiru deebisaanaaf kennan akkaawuntii raayyaa yoo isin bira geesse ustaad raayyaa akkaawuntuma isaanii irratti ergaa malee gara duubaatiin yoo irratti ergitan dawwalaniiti manni hawaalaadhaa nama yaama waan ta'eef akka isaan dawwalanii hin yaamne ustaad raayyaan jidduu kana telefoona cufatee jira waan ta'eef arkachuu hin dandeenye akka maaleenichitti ergamee dawwalanii isa dhabuudhaan maaleeniin deebine kara duubaatiin akka irratti hin ergine kanallee hubachiisinaan jennaa hime ture kanaafuu insha allahu ta'ala warreen daaraktii akkaawuntii isaanii irratti erguu dandeessan isaas ta'ee ustaad raayyaa akkaawuntii isaan lamaanii irraa ta'e isin geesse koreetu filatee kaayyatee waan ta'eef irratti erguu dandeessan nama biraa sheekii shariif kafedhe yoo isin gadhuufe akka irratti hin ergine koreen hundinuu waan kana gajjabee isaatti himaa sababa akkanaa kanaa yeroo hedduu maalleenii abaluu gargaarra maqaa gargaarsaa kanaan yeroo gartee namni tokko rakkatee gargaaramuudhaaf lammiin lafaa kaatee nama kan inni gargaarre jettetti haas keessa daldalatus nama hedduutu jira waan ta'eef akka nama tokko irratti illee hin ergine ustaaz ahmadii wajjin jiraataa miti wajjii ooleellee wajjii haa bulu akka fedhe haa ta'u isaa wajjin hin jira akkaawuntii xiyya irratti ergaa jira namni tokkollee yoo kan erguuf taate akka irratti hin ergamne nuti waan kana kan murteessinee dalagaadhaa jirru ustaaz ahmadii nutti hin himne naan janjarreefu ittiin himne yoo waan kana gartee akkana waasii godhu deemna akkanatti uummata hirmaachisaa jirrannee itti himne ni lolaanu dhoorkaa nutti hin dhiisu enneeti isattuu himne isuma asitti akkaawuntii tan ol mari'annee bannee oofu jirra isa gaafuma wanni kun xumuramee waan godhuufi silaa qabnu san gooneef irra finneetuma garsiifna malee itti himuudhaaf hin deemnu jawwaata akkallee ganaallee itti himuudhaaf hin deemnu wahuma silaanii goonaaf jenneen yannisan akkumas dura isin himne ustaazni manan qabu yaabbiin qabu lafa deema akka ustaazota biraa waan yaabbatu qabu kanaaf isaan irratti achumaan erguu ni dandeessan nama biraa tokko irratti illee akka hin ergine waan kana gajjabee isaatti himaa jan bakka jirtanitti illee warreen gartee suudii fi biyyoota adda addaa keessa jirtan nama tokko tokko irratti walii qabdanii namni tokko tokko nurratti ergaanuu walii qabee bakka takkatti isaaniif ergaa jechuun ni mala nama akkasii irratti illee akka hin ergine yoo nama kana namni taa'ee isiniif murteessee filee namni kun amanamaadha jechuudhaan irra isin kaa'e malee kun hundinuu qilleensumarraa wal beekna malee wal agarree wal hin beeknu ka fedhe imaamaa hamarattuu fedhu adii isaa immoo fedhu waan fedhe haa ta'u keessa isaa namni beeku hin jiru kanaaf maallaqa keessanitti hin taphatinaa irra deebi'ee isiniin jechuu barbaadeetti daaraktii hara jalaa erguu ni dandeessan inshaallah hara gaafii teenyaatti dabarrame. Tokko alabaatee waan adda gatee seene sareen sun afaaniyyoo sareen sun katu dhiqaate hiqaan sun torba nabii jedhanii hiqaa sun gizee torba biyyee itti lakkaa'anii akkasuma deebisanii bishaan illee biyyee torbatti lakkaa'anii itti dhiqanii akkasi dhiqanii torba nabisiin sun irraa bahaa jedhan bakka baay'ee gargaara kanaa kana amma lammaffaa mootuu jechuudhaaf hin jee lammaffaan
bishaan namni tokko shaaworii seenee shaaworii dhiqatee rifeensi sun jiidha yoo ta'e yoo goguu baatee hin jiru akkasitti salaatuu danda'an nama baay'ee hin ta'u salaamanii rifeensi jiidha jedhanii baay'ee kan gabaabduu tobboleen teenya waan jettu waa'ee gartee saree irraa gaafattee sareen tun gartee yoo hafuunfattee torba biyyeedhaan torba gartee dhiquu jettee akkamii wanni kun torba najis ja'anii jette wanni jiru ulaa hunna bituraab ta duraa gartee biyyeetti laayixee eegasii gutorba dhiita irra gaariin jechuu biyyeedhaan biyyeen tun vaayirasa baafti akkuma gartee saayintistoonni gariin qoratanii rasuulaaf salawaatu rabbi islaama alayhi qooda kaayanii jira vaayirasa gartee isiin fuunfattee waan kana laalaniiti waan cufatti godhanii dhiqanii waa cufaan dhiqanii ba'uuditi gizee gartee maayikirooskoopiin itti wayita laalan ni jira wayita biyyeedhaan deebianii dhiqanii laalan irraan jiru jechuudha kanaafuu biyyeen dhiqanii ta duraa eegasii gutorba dhiqan gartee inaa waa hadikum jee xaaraa jee welkaan tokko keessanii yoommoo sareen gartee arraabde yoo sareen fuunfatte najisaa jechuudha dhiquu qabanii jechuudha san akkasi talamadaa dubartiin takka yoo janaabdaarraa dhiqattee rifeensi jiidhaadhaan salaatu ni dandeessii maaltu dhorka rakkoon qabu abdullahi kiyyaa barreeffamni keessa goddabrina fakkaatti ilaale dadhabe sheekha wanni dhiqantun yoo uffata faana nama fuunfatte sareen ni dhiqammoo akkamii saana qorii waan akkanaa isiin fuunfatteedhamoo yoo uffata nama fuunfatte ni dhiqan amma tasaanaa jita dhufte gartee inaayi ahadukumi inaayi irra hadiisa keessa jirtu sani inaayi dhufte amma hedduun keenya dur dhiqaanu janiituma gaafachuu seenuu fuunfatte miicuu turre wanni kun akkamii jechuu barbaadeeti waan kana qaamni isii gartee gamni biraa akka xahara ta'e irraa dubbatan ulamaayin gara gartee funyaanii kana gartee firraa eeyita yoo fuunfattee wanni kun gartee ani yoo fuunfatte gartee irraa huccuu dhiqaa ani tiyyana dhiqaan hin jirtu jabba tarfaan ani nagarre huccuu dhiquun hin jirtu jenna hadiisa bukhaariidha كانت الكلاب في زمن النبي صلى الله عليه وسلم تقبل وتدبر في المسجد أكسكون أنا لكم أكمل شيء أمام وترجيزني ما شاء الله مسجد أكسا منا وجودي كور لا برت اللي فنجان ترتبر أكس قربان مسجد خيسة فنجانان برندا مسجدات تبشان تناغاني تارن خسر إلى ديكا ونجو سنجرو أكس سرين وانسين فنفتو سانكو فون ويلكا وانسين فنفتو أنا تتنيان وان تروين هاي خرجا في براجنا ما شاء الله وتركزي السلام عليكم ورحمة الله. نيجي هذا دامن شيء أمان تقول دراسة إساتي إسابرا كارو ترى. إسام برادو في تازيان أمي ساني ديتي بكتك ولك أمني وجين ترى. أشيرم مسجد بكم مني تولي كأمي جرو تسرين نجسان كابدو واني سين تروي دكوري لا في واني سين أمني خيسار وجين ناتو يو كأفورة فنفتو تاتي دي كم عمله هجو نمو فنفتة فيندي كم توقعني جو قبرين قوتوني تلافانا كم كنا تيجي شيء تجازا شيء نمو دبر شيء غرير دابن سرونا كارو جرا غاس وتر برت ايه اگز متو اسام برد ايله تور شيء تچوسن ر كرانن ايه امو دبر كرانن دبينا كسم بقى كوم اسان جانسن شيء نلنا كسم جان توكوس غورن جان غرتي فينچان رلونيتي في خرئتي في فلتينيس فينچانيس طهر يناني بوجان جلا كوتن جان بوجان جلا فيغن جان ورفيقي خنا دغا جان ورفيقي دغا جان اكس ركو بيتا دليل تنجيرو امام البخاري akka gartee fincaarreetis khalooniitis khagaalaa inumaa dawaa daawu wanni najisaa dawaan taatu maal wanni haraami wanni najisaa dawaan taatu amriin jajjabeessiti beektaa fi kennan kamalee dhiyoo tana safiinaadhaan garee irratti garaayisuu eegale ijoollee teenya tanaaf waa'ee akaamaa kanatti qoodda nama baafti jee safiinaan bareedduudha garuu bakka isiin gartee achi jechuu haate adiis matti fidee dhooytee biraa wajji fideetiin irraa ceebisee bira kutu jira sirri akkas akkas osoo kitaabni kana jiru hadiisa kana gaffidee maa ceebisata kan jennee fi sheekha irratti kan isin hime bakka bakkatti ni qaartiisin bakka inni kutti karaarraa yookaan waan amri laaftu nama jiru hadiisa da'iifa faas ni fayyadamti hadiisa da'iifaas ni fayyadamti isaan bakka taaziira keessaa bakkaan wanna jaanii waan akkasii qubatti walii laachaa ta'u deemna naa hubadhaachuu barbaadeeti akkas sirri goota Gaafiin kiyyeessan maallaa kaafira qarqaaruun akkamitti ilaalama fakkeenyaaf qarshiis ta'ee waan nama biraa irraas ta'ee namni tokko yeroo kaafira qarqaaran rabbi irraa hin argattu jechoota akkasiitu jira. Gaafii lammataa immoo ani yeroo tokko akka carraa ta'ee kaafee waliin deeme inni yeroo kaafee san deemu intala beera hiyyaa turte intala beera hiyyaa kaafee sanitti nyaata ajajattee jirti ani xiqqoo ture yeroo isheen deemtu waan isheen hordoftu hin beeku lakkaa isheen amantaa biraa hordofti. Inna erga itti dhufeen booda nyaata wajjin nyaadhe nyaanni sun akkamitti ilaalama nyaanni kun yoo jedhamu dammoo
isheen amantaa biraa hordofti nyaanni dammu foonni ani maatii kiyyatti illee hin himne nan dhosse ani xiqqoodha waa'ee amantaa kanas yeroo san sirriitti hin beeku damma intalli ta duraa kaafira gargaaruun akkamiyatti ta lamadaa obbolintala abbeeraatiyyaa amantii biraa hordofti nyaata gartee hojii nyaadheette nyaata kana odoon beeyne gartee yoo nyaanni kun hojii nyaatte kun nyaata kun foonii yookaan maalii asaddaan hin baafne yoo nyaata kana dogongoratti gartee intalli tun muslimaa seetee yoo hojii nyaattu taate eega sadda baateef wanni irra jiru hin jiru haqi isiin hin jirtu nyaattee dogongoraan nyaatte akkasuma kusiiti dogongoraan nyaattee tanaafuu afallaa ummaa salaf waan akkasitti hin deebi'an adda kutte adda baafatan namni kun gartee amantii akkamirra jira fira kee ta'us obboleessa kee ta'us hubachuu qabdaa jechuudha obboleessa kee yoo kiristaana ta'e foon gartee kaafira si nyaachisee addaan gartee hubachuu qabda san akkas tan waan xiqqoo hedduu adda baasuuf feetuufin ta duraa kaafira gargaaruun akkamiin laalamaa namni yoo kaafira gargaaran sawaaban qabu ja'anii kaafira gargaaruun tun akkami tajattu shari'aa islaamaatti yeroo tana hedduu deddeebisee waan kana hedduu dubbadhaa tafsiira keessatti illee hedduu ummata keenya kana dammeessuu jira nama kaafira gartee nama keeka kaafira haa ta'u kaafira biraallee haa ta'u masalan kaafira biraa ka lammii ta'in kaafira inni miskiina ummata kan qabu karaara taa'ee waan nyaatu hin qabu waan dhugu hin qabu miskiina yoo garteetti sadaqatte likulli kabidi ratbin sadaqaa jee rasuula islaami tiruu gartee jiituu cufaaf sadaqaa irraa harkatta sadaqaan tun maal si garsiifti umuuma si garsiifti nama hedduu beela jiru kunillee rabbumaa gartee beeleys yoo kanniteef umaa sawaaba ni harkatta kaafira ta'uu jechuu miskiina karaara ta'a ummata kan qabu naa kan isin jaa sadaqaa naabuu isin jaa ni kannitaafi san akkas ta kaafira gargaaruuti san sadaqaa ta kaafira gargaaruu kaafirri kun amma abbaa keetta amma adeera keetta amma eessuma keetta amma abbaa fedhetta amma haadhateetta amma lammiiteetta gabaabdutti duuba nama gartee kaafiraa tolatti ooluu shari'aan hin dhoorkine laa yanhaakum